Harka fuunee hordoftoota sagantaa televezyiinii Baankii Daldalaa Itoophiyaa qophiin keenya dilbata sa'aatii 12 walakkaa akkasumas immoo roobii galgala sa'aatii 11 walakkaatti kan isin biraan geenyu kunoo eegalee jira. Har'as odeeffannoo gaggabaaboo akkasumas dhimmoota bal'inaa isin biraan geenyu qabannee isiniif dhiyaanneerraati. Isin hanga dhumaatti nu waliin turaa isiniin jennaati. Egaa jalqaba irratti odeeffannoo gabaabaa isin biraan geenyaati hanga dhumaatti isinis nu waliin turaa jenna. Ani Baacaa Gobanaati. Lammiilee fi dhalootaan Itoophiyaa biyya alaa jiraatan teekinooloojii baankii Ayizoon jedhamuun doolaara miiliyoona 2,700 fi 65,000 ol gara biyyaatti erguu isaanii himame. Baankii Daldala Itoophiyaatti hoogganaan damee diyaasporaa obbo Lammaa Waaqayyoon akka himanitti teekinooloojiin baankii Ayizoon Itoophiyaa.com waajjira ministeera dhimma alaa fi dhaabbata oomisha teekinooloojii Chaappaa jedhamu waliin ta'uun kan kalaqamedha. Teekinooloojiin baankii kun kan kalaqame sharafa biyya alaa irraa argamuun biyya gargaaruuf deeggarsa walitti qabuuf yoo ta'u yeroo gabaabaa keessatti doolaarri miiliyoona 2.76 ol argamuu obbo Lammaan dubbatanii lammiilee fi dhalootaan Itoophiyaa biyya alaa jiraatan teekinooloojii baankii kanatti fayyadamuun sharafa alaa erguu fi filannoowwan biroos baankiin daldala Itoophiyaatiin haalli mijaa'eeraa jedhani. Bakkuma jiran ta'anii bilbila isaaniitiin herreega biyya keessaa qaban irratti maallaqa biyya alaatiin akka qusachuu danda'aniif dhaabbilee daddabarsa maallaqaa baankii daldala Itoophiyaa wajjin hojjetan 30 ol ta'antu jira biyya addunyaa kanarra. Kabiraa bifa maallaqa kaashiidhaan qabatanii dhufanii nu biratti galchuu akka danda'an kabiraa immoo baankilee biyya ormaa keessa jiran kan waliin correspondence relationii qaban wajjin karaa mijeessuudha. Lammiilee fi dhalootaan Itoophiyaa biyya alaa jiraatan jaalallee fi quuqamni biyya isaaniitiif qaban yeroo kamiinuu caalaa dabaleeraa kan jiran dippiloomaatonni fi hooggantoonni ejensii diyaasporaa Itoophiyaa deeggarsa kanaan cinattis maallaqni karaa seera qabeessaan gara biyyaatti ergamu dinagdee biyyaatii fi gumaachi qabu olaanaa ta'uu eeraniiru. ለምሳሌ ለቤተሰቦቻችን fakkeenyaaf maallaqni maatii keenyaaf erginu jira. Maallaqa kana karaa seera qabeessa ta'een erguun biyyuma deeggaruudha. Maaliif liqiifis kanneen biroo feena diyaasporaan remeetaansiidhaan ga'ee isaa kan ba'u yoo ta'e biyya keenyaaf jijjiirama guddaa fida. Diyaasporaan miiliyoona 1 ta'u hirmaannaasaa kan cimsu yoo ta'e deeggarsa argachuuf IMF baankii addunyaa fi biyyoota lixaa sababiin kadhannuuf hin jiru. Baankiin Daldala Itoophiyaa dinagdee Itoophiyaa sharafa alaatiin deeggaruu fi filannoowwan teekinooloojii baankii kan akka ittismaa daa'imii fi sibiibir qopheessuu isaa ni yaadatama. Dulli qusannoo biyyaalessaa marsaa sadaffaa baankii daldalaa Itoophiyaa maamiltoota haaraaf tajaajila baankii dhaqqabamaa ta'e biraan ga'uuf gargaaruu isaa himame. Hojii gaggeesstuun baankii daldalaa Itoophiyaa magaalaa Finfinnee damee 18 Mazooraa jedhamu aadde Amalawarq Caanyaaloo akka jedhanitti sosochii duula qusannoo kanaan hubannoo dameen baankichaa hawaasaaf kenneen maamiltoota haaraa kanaan dura tajaajila baankii hin gargaaramne bira ga'uun danda'ameera. Manneen barnootaa fi dhaabbilee kaan damee baankichaatti dhiyoo jiraniif barbaachisummaa qusannoo irratti sagantaan hubannoo kennuu taasifamuu himani. Naannoo kana kutaa hawaasaa garaagaraatu jira. Akaadaamiin poolisii Finfinnee, giddugallee poolisii federaalaa fi gabaan cinaa keenya jiru. Hunduu maamiloota keenyadha. Nutis isaan bira deemnee hubannoo kennaa herreega qusannaa bansiisuu irratti hojii baay'ee hojjetaa jirra. Kunis bu'aa hojii duula qusannoo keessaa tokkodha. Hojii gaggeessaan qindoomina bulchiinsa ispoortii baankii daldalaa Itoophiyaa diistiriiktii Kolfee obbo Sanyii Firdiisaan akka dubbatanitti duulli qusannoo biyyaalessaa sadaffaa baankichaa sadarkaa diistiriiktiitti hojiiwwan qabeenya walitti sassaabuu tumsaa jira jedhani. እንደዚህ አይነት ስራዎች እየተጠናከሩ ሲሄዱ hojiiwwan akkanaa ciman yoo itti fufan herrega qusannoo fi maamiltoota haaraa arganna. Sochiin kunis itti fufuu qaba. Barattuu waan nan ta'eef ammatti galii ofii koo hin qabu garuu waan maatiin naaf kennanii irraa egeree koof yaadeen qusadha. Duulli qusannoo baankii daldalaa Itoophiyaa marsaa sadaffaa aadaa qusannoo lammiilee jabeessuuf kan karoorfame yoo ta'u egeree fooyya'aaf har'a haa qusannuu dhaadannoo jedhuun sadarkaa biyyaatti gaggeeffamaa jira. Waldaan hojjettoota baankii daldalaa Itoophiyaa fi kilinikni baankotaa hojjettoota baankichaa dhibeen HIV/AIDS dhiiga isaanii keessatti argamuu fi maatii isaanii deeggaraa akka jiran himan. Kanneen dhibichaan qabamanii fi maatii isaaniif tajaajila wal'aansaa fi gorsaan cinatti deeggarsa adda addaa gochaa jirudha. Guyyaa HIV/AIDS waggaa waggaan akka addunyaatti 22 kabajamu sababeeffachuudhaan dhimmicha irratti Daayirektarri tajaajila fayyaa baankichaa Sister Faantuu Mulgeetaa fi barreessaa olaanaa waldaa hojjettootaa obbo Biiniyaam Waldaa Hawaariyaat gaaffiif deebii sagantaa raadiyoo fi televezyiinaa baankii daldalaa Itoophiyaa waliin taasisaniin hojjettoota baankichaa qofa osoo hin taane maatii namoota dhibichaan lubbuun isaanii darbeefis
deeggarsi garaagaraa ni kennamaafii jedhaniiru. የባንኮች ክሊኒክ እንግዲህ ቀደም ሲል Kilinikni baankotaa bara qorichi farra HIV/AIDS gatii mi'aadhaan abbumti ofiisaatiin bitatu sana hojjettoota baankichaaf tola kennaafii ture. Har'as akkasuma ni kunuunsina. በደማቸው ውስጥ ቫይረስ hojjettoota HIV'n dhiiga isaanii keessa jiru icciitii isaanii eeguun ni kunuunsina. Kan lubbuun isaanii darbe immoo ijoollee isaanii hanga dhaabbilee olaanootti ni barsiifna. Guyyaa ayyaana waggaas deeggarsa gochuufiin bira dhaabbanna. Ta'us hojjettoonni carraa deeggarsaa argatan muraasa waan ta'eef kanneen dhiiga isaanii keessatti dhibeen HIV/AIDS argamu gara kilinikichaa dhufanii deeggarsa argachuu ni danda'u jedhameera. Amma hordoftoota keenya dhimma bal'inaan ilaalutti dabarraa. Egaa dhimmi bal'inaan ilaallu qusannaa wajjinidha kan wal qabatu. Egaa qusannaa baankiin daldalaa Itoophiyaa qusannaa wajjin wal qabatee waggaatti al tokko kennuudhaan guyyaa qusannaa jechuudhaan ji'a tokkoo fi isaa olittidha guyyaa qusannaa kan inni kabajaa jiruuti. Egaa ambara kanaas waggaa sadaffaadhaan onkololeessa 15 irraa kaasee hanga sadaasaa 30tti warraaqsaa jira qusannaa irratti. Egaa qusannaa irratti xiyyeeffachuudhaan nuyi qophiilee garaagaraa isin biraan gahaa turreerra. Egaa kunis aadaa qusannaan biyyattii keessa jiru kan ammaa caalaa daran fooyya'uu waan qabuudhaaf egaa xiyyeeffannaadhaan kan hojjetamaa jiru. Dastaa Atoomaas qusannaa wajjin wal qabatee waan nu qindeessite qabdiiti. Kanatti isin dabarsaatiin waliin tura. Dinagdeen guddachuuf bu'urri qusannoo ta'uun erga hubatame guyyaan qusannaa sadarkaa idil addunyaatti akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1924 eegalee akka kabajamu ta'e. Ergasii guyyaan kun waggaa waggaan hawaasa addunyaa biratti akka lakkoofsa Awurooppaatti onkololeessa 31 mata duree World Saving Day jedhamuun kabajamaa jira. Guyyaan kun yoo kabajamu ammoo qusannoon wal qabatee daa'immanii fi hawaasa irratti hojii hubannoo uumuu bal'inaan hojjetameera. Qusannoo irratti hubannoon hawaasaa dabalaa deemuun ammoo namni galii guyyaanis ta'u ji'aan argaturraa egeree koof jedhee akka qusatuuf balbala banee. Hangi qusannaa lammiilee dabalaa deemuun ammoo guddina biyyootaaf gahee kana hin jedhamne baheera. Addunyaa irratti biyyoota qusannaa lammiilee isheen guddina ariifataa galmeessaa jirtu keessaa Chaayinaan ishee tokko. Chaayinaan qusannaa mootummaa fi lammiilee isheen guddina ariifataa galmeessuun biyya lammiileen ishee jireenya badhaadhina qabu keessa akka jiraatan taasiste jechuun dura taa'an dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antooniyoo Guutaares dhugaa jiru irratti hundaa'uun ragaa bahu. Chaayinaan lammiilee ishee miiliyoonota hedduutti lakkaa'amu hiyyummaa jalaa baasteetti. Bara faranjoota 2020tti lammiilee ishee hiyyummaa jalaa baasuu fi galma qabattee hojjechaa turte. Kun ammoo hiyyummaa Chaayinaa qofaarraa osoo hin taane addunyaa irraas hir'isuu fi gahee kana hin jedhamne gumaacheera. Qorannoon dhimma kanaan wal qabatee bahee akka mul'isutti ammoo akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2002tti qusannoon waggaa biyyatti harka 100 keessaa harka 60 ta'eera. Kunis sadarkaa addunyaatti biyya qusannoon sadarkaa olaanaa qabdu akka jedhamtu ishee taasise. Akkuma ollaa fi dugdaan lafaa ka'uu jedhamu ammoo egaa muuxannoon biyyoota addunyaa keessa jiru kun biyya keenyattis lafa qabachuun jijjiirama akka fiduuf yaaliin eegalameetu jira. Biyyoonni kan akka Awurooppaa, kan akka Ameerikaa akkasumas immoo Eeshiyaan Taayigars biyyoonni jedhaman kan akka Chaayinaa, Saawus Kooriyaa, Jaappaan kan isaan guddatan qusannaa saba isaanii gorfeessanii barsiisanii qusannaa irratti akka isaan bobba'an waggoota hedduudhaaf hojii guddaa hojjechaa turan jechaadha. Edda muuxannoo kana addunyaan qabaatte muuxannoo kana gara biyyaatti maan finnu nuti kastamaayizii gochuu gara keenyatti finnee Itoophiyaan dhimma kanatti yoo dhimma itti baate sabni kun hubannoo waa kaa'uu gara baankiitti boofidee caalmaattuu kaa'uu yoo barachaa dhufe guddinni biyya keenyaas jijjiiramni lammiilees hauma sana dabalaa deema guddachaa deema yaada jedhu irraa kaaniitu waan kana kan eegalle jechaadha. Qorannoon adda addaa biyya keenyatti taasifame akka mul'isutti ammoo qusannoon lammiilee biyya keenyaa baay'ee gadi aanaadha. Aadaan qusannaa baay'ee xinnaadha. Of course waggaa kurnan darbe kana fooyyee qaba. Waggaa 10 dura parsantii 17 gadi ture qusannoon biyya keenyaa galii argannurraa hammam qusannaa isa waan argannarra amma gara parsantii 22tti ol siqeera.
waan argannurraa 78 nyaannee 22 giddugaleessan kaawwanne jechaadha. Kana jechaan namni hunduu akkasitti qusataa jirachaa miti. Tarii namni muraasni waan argatu keessaa parsantii 60-70 qusachaa jira. Inni kun isa argatu oluyyuu nyaachaa jira. Uummata hunda waan wal ga'e miti. Garuu giddugaleessaan parsantii 22 irra jira. Inni kun garuu biyya guddachuu barbaadu. Biyya akka kennaa baay'ee duubatti haftuu kanaan yoo ilaalamu baay'ee gadi bu'aadha. Kana keessaa bahuun biyya guddina ariifataa galmeessuu dandeessu uumuuf qusannaan lammiilee gahee kana hin jedhamne qabaa jedhu ogeessonni diinagdee. Qusannaa jechaan yoo namni qarshii boruutti yaadu san walitti qabee bakka seentariitti argannu san kaa'e namni qarshii san barbaadu immoo namni boruuf hojjetu immoo qarshii isaas liqeeffate boruuf employmentiidha kan ta'u jireenya jijjiiruudhaan ta'u waan biyya jijjiiruudhaan ta'u investimentiidha kan ta'u. Investimentii jechuun maali? Kaapitaal stookii keenya dabaluu jechuun miti investimentii jechaan isaaf waan ta'u soorsii argannaa jechaan. Baankiin uummataa kan ta'e baankiin daldala Itoophiyaas waggaa 3 baranaa eegaluudhaan guyyaa qusannaa biyya keenya keessatti akka kabajamuuf akka baankiitti waggaa waggaan duula qusannaa taasisuun hawaasatti itti dhiyeenyaan hubannoo qusannoo irratti uumaa jira. Hawaasa keenya beeksisaa jirra. Saba Itoophiyaa guutuu karaa adda addaa beeksisaa jirra. Miidiyaalee televezyiiniidhaan, reediyoodhaan, karaa maxxansa garaagaraatiin, gaaffiif deebiidhaan, karaa sooshaal miidiyaa dhaabbata keenyaatiin, karaa hundayyuu waan kana akka duulaatti sirriitti beeksisaa jirra. Hubannoon gama kanaan baankiin sosochii fi miidiyaatti fayyadamuun taasisaa ture namoonni aadaa duubatti hafaa dura maallaqatti qusataa turan keessaa bahuun gara baankii dhufuun akka qusatan isaan taasiseera. Kanaaf hubannoo karaa miidiyaa argataniin qonnaan bulaa gowwee buturaan fayyadamaa ta'uu himu. Baankii aan deeman dura qusannoo kana jaartii wayii xollaa kana jira. Akka keenya turte jaartis mi'a wayii mana birrii mana ol keessa. Mi'a san keessaa hantuunni galee mi'a wajjin birrii jalaa nyaate. Duu baankiin kun akkana hundi qusate birrii sunis hin badu. Qusannaan immoo gaarii waan ta'eef viidiyoo anis reediyoon ingizee dabarsan. Kan qidame qusannaan baankiin kun yoo biyya keenya dhufu. Gizee dhufnu gizee goonu naannoo gizee san ture naannoo waggaa 2 hin bulle gizee baankiin kun dhufee biyya aanaa keenyatti ijaaramu jechuudha. Akka qusadhaa jedhanii kan baankiin himnaanan qusadha. Obbo Abarraa Abbabaa jiraata magaalaa Bishooftuu yoo ta'an qonnaan bulaadha. Har'a hojii daldala midhaanii irratti bobba'uun hojjechaa jiru. Hubannoon isaan qusannoo irratti argatan gara baankii akka dhufan isaan taasise. Ani gara baankii yookaan dhufu maallaqa qabadheeti miti. Maallaqa argamuun qabu yeroo sana. Hojjetaa guyyaa tan ture. Hojjetaa guyyaa tan ture. Ani faatu warraa koo ishiin ababaa Afrikaa birrii 10 olti. Ani immoo kaabaa hojii guyyaa birrii 10 oola. Birrii argannu san keessaa 7 kaabaa balleessine 10 bulfannaa yoo 10 balleessine 7 bulfaani. Annama tokko hin bula. Hin bula birriin kun ji'aan walitti sassabamee gara waggaa tokko hojjedhe. Gara waggaa tokko keessa hojjenne keessaa 2,900 nu geesse qusannoo keenya. Adeemsa kanaan qusachuun isaanii ammoo boqonnaa jireenya biraatti akka ce'aniif kan rabaneefi. Sanirraa kaaneeti miizana irraa bitanne 2,000 qabaddee gabaa keessa taa'e. Gabaa roosum jechaa jiru waggaa keessatti birrii guddaa argadhe. Gara 56 argadhe bu'aa. Gaafsanin ishii immoo abaaboo Afrikaa kichasii baasee xaasadhaan ani baadiyyaa bitee dhufa. Ishiin xaasadhaan immoo gabaa kichatti raabsiti. Achumarraa waliin kaanee waliin jijjiiramne. Baankiin daldala Itoophiyaa qusachuu lammiilee biyyattiin ala guddinni akka hin jirre hubachuun gosoota qusannaa hedduu hojiirra oolchuun maamiloonni galii argatan irraa akka qusataniif hojii guddaa hojjetaa jira. Kanneen keessaa namoota qusatan carraan adda baasuun yoo badhaasu imaammata maamiloonni galii xiqqaas ta'u guddaa argatan hundi itti qusachuu danda'an hojiirra oolcheera. Tajaajila CBE Nuuriinis walqabatee maamiloonni sodaa amantaan walqabatee jiruun osoo waliin tuqin akka tajaajila qusannaa argataniif seera shari'aa irratti hundaa'uun haala mijataa maamiloota isaatiif uumeetu jira. Erga sosochiin duula qusannaa kallattii adda addaan taasifamuu eegalee maamiloonni hedduun hubannoo fi faayidaa qusannaa haalaan akka hubatan taasiseera. Qusannoo yoo qusannu waan guddaa qabnuufi miti. Qarshii guddaa waan qabnuufi miti.
waan galii xiqqoo irraa calqabee galii qabnu irraa yoo lafa kaawwanne yookaan immoo yoo qusanne boru gaafa rakkootiif kan nu geessu isheedha. Tokkorraa kaanee sadarkaa miliyoonaa ga biliyoona irra ta'uu danda'a uummanni maamilli kamiyyuu jechuudha. Waan qaburraa kaayee xiqqeessee kaayee gaafa deemee sadarkaa guddaa kan gahu malee tokkichumaan birrii guddaa kan arganne xumuusadhu jennee yaaduun dirqama miti. Waan arganne irraa gara dandeenya gara arganne qusachuun dirqama miti ta'a jechuudha. Ol kaa'an malee ol kaa'anii fuudhan kan jedhu mammaaksa waan jedhuuf. Maamiloonni hunduu qusachuun ofirra darbuun biyya guddisuu waan ta'eef carraawwan qusannaa hedduu baankiin daldala Itoophiyaa ifoomseetti fayyadamuun galii argatan irraa qusachuu qabu. Jireenya keenya jijjiiruu barbaadame hiyyummaa kana keessaa bahuu abdanne ta'e waan argannu keessaa parsantii 50 waan hegeree keenyaatiif oolurra oolfachuu qabna jechaadha. Garamatti fixuu hin qabnu yookaan uffatatti fixuu hin qabnu jechaadha. Waan boru nu fayyadurra oolchuu qabna. Biyya kana keessatti namni dhuunfaas dhaabbileen daldalaas qaamii waa qusachuu danda'uutu irra jiraadha. Baasii garmalee baasuun irra hin jiru. Waan qabu kana fedhiimarraa jireenyumarraa gammachuudhuma har'aa irratti baasa yoo ta'e egeree biyya kana iddoo tokkoon ga'u rakkisaadha. Biyya investimentiin duroomte fiduun rakkisaadha. Biyya kapitaala dabalataa oomishaa deemtu fiduun rakkisaadha. Sababa ta'eef namni hundumtuu qusachuutu irra jiraadha. Baankiin daldala Itoophiyaa akkuma waggoota darban qusannoo irratti hubannoo uumaa ture. Bara kanas mata duree jireenya egeree keessaniif har'a qusadhaa jedhuun onkoloolessa 15 eegalee haga 30tti akka taasifamu ta'eera. Kun ammoo galma qabame milkeesseera jedhu obbo Alsaan. Waggaa sadan baranaa gaafa eegallu uummanni baay'ee garaansaa nuuna'ee qusannaatti dhufee waggaa lammaffaa gaafatti dhufnu sirrumatti garaa bal'atiin ufaan hojjechuu jalqabee isa milanaa kana ammoo ilaaltu rakkoowwan xixiqqashuu asii fi achitti nu mudatan keessattuu rakkoo nageenyatu wal qabatee amma naannoo Amaaraa fudhatte rakkoo nageenyaa bakka jiru gubbaa irratti akkasumas immoo iddoo biraattis rakkoowwan nageenyaa iddoo tokko jirutti wal qabatee yoo ta'e alatti bakki kana fi hundisa sadarkaa olaanaadhaan gara qusannaa kanaatti dhufee sadarkaa faraanqaatis faraanqaa guddaa walitti qabameera. Sadarkaa dabtara banuudhaanis dabtaroonni haaraan hedduun kumaatamaan lakkaa'aman akka banaman ta'eera. Keessattuu immoo nuti kan barbaannu hubannoon hawaasaa qusannaa irratti qabu sadarkaa olaanaatti akka jijjiiramuu fi akka uummanni inni gadi ba'ee waa gurguru achumarraa qusachuu danda'u achumarraa akka waa hunda balleessee hin galle yoommoo waan ta'e gurguratu daddafeetu achumarraan baankii geessaa akka inni waa ol kaawwateetu irraa qusatu aadaa qusannaa sirrumatti lafa qabsiisaa jira baankiin daldala Itoophiyaa jechaadha. Duula qusannaa bara kana taasifame keessatti egeree biyyattiif barbaachisoo kan ta'an barattoonni xiyyeeffannaa guddaa argataniiru. Barattoonni dabtara qusannaa banatanis qusannaan maal akka ta'e gamanumaa waan sirriitti hubatan fakkaatu. Buukii banachuun nuuf hoggaa guddannu barattoonni hoggaa yuunivarsiitii galnu waan adda addaatiif nu gargaara. Warra keenya immoo birrii nu kennaa akkanatti goona jedhanii gaafachuudhaafis nu rakkisu. Ijoolleen amma barattootaa nuyi gana guddanna hoggaa guddannu immoo waan adda addaa nu barbaachisa. Gizee hundaa warra keenya biratti hin teenyu kun immoo waan maallaqa ofiif ol keffanne immoo of dandeenya warra hin rakkisnu ijoolleenis immoo amma xiqqoo dhuma jiranii warris immoo ijoolleedhaaf yaachuudhaaf baankii daldala Itoophiyaatti deemanii buukii bananii fi akka jireenya fuulduraa isaanii akka wanne godha. Boodatti waan guddaa sila nu eeguufu amma jalqabee waan hojjetanirraa kanaaf fidanii asumatti maallaqaatti qusachuudhaan boodattis maatis barataanis akka rakkanneef. Kanan banadhee fi amma qarshiin qaburra itti ol kaawwadhee oni jabaadhee immoo yuunivarsiitii seenuudha maatii waan koo akka rakkisne qarshiidhumaas keessa jiru kanaan waan adda addaa bitadheeni yuunivarsiitii immoo baradhee fixee ba'een booddee hojii ittiin banachuudhaaf irree na gargaaroonni kun jechuudha. Lammiilee biyyattii keessaa harki caalu uummata baadiyyaa fi dargaggoota waan ta'aniif isaan irratti akka biyyaattuu osoo hojjetame sadarkaa biyyoonni addunyaa qusannoon irra gahan wanti nu dhorku hin jiru jedhu. Leerii sadii jira. Namni baay'een uummata biyya keenya keessa yoo fudhatte parsentiin 80 wayii baadiyyaa jira. Baadiyyaa kan jiru sun qarshii wajjin diil godhamoo waan biraa wajjin hojjetu waan biraa wajjin. So haa ta'u malee akka bal'aa waan ta'eef beezinsa bal'aa waan ta'eef qarshiin xiyyaata xiqqaattu malee mana baay'ee jira. Kana barsiisuun barbaachisaadha. Maal barsiisa?
10 isaa taatu 100 isaa taatu 1000 isaa taatu kiisha isaanii keessa buluurra baankii maayikiroo faayinaansii faayinaanshiyal instituushinii keessa buluutu moonitarii poolisii illee fayyada jechaadha. Wanni nu irratti hojjechuu qabnu maali? Kiisha namaa keessa mana namaa keessa kan jiru sun qarshii sun akka baankitti as deebi'u jechaadha. Faayidaan isaa bal'aadha haasofneetuuf finne. Tokkoffaa qarshii sun dafee hin dulloomu qarshii biliyeenan itti baasna waan ta'eef lammaffaa hin badu hin nyaatamu sadaffaa akkan duratti jedhesan maltiplaayer infektisa baay'ee guddaadha. Leeriin lammataa bakka kunoo dargaggoota akkanaa han sammuu qaban hojjechuudhaaf kaka'umsa qaban isaan warra yeddu galeessaa kun bakka poolisii barbaachisaan imaammanni mootummaa bakka itti qubachuu qabu jedhetan amanaan. Ani sarraaf sadaffaan leeriin sadaffaa nama muraasa illiit biizinasi illiit qarshii guddaa warraaqsan kan xiqqoo lakkoofsan xiqqoo garuu impaakti isaanii guddaa ta'e so amma yedduutti baay'ifachaa jira akka biyyaatti Itoophiyaan nama missing middle warra qarshii dhabe sammuu qabu beekumsa qabu fedhii qabu kaka'umsa qabu maal dhaban faayinaansii dhaban. Isaan fiidoo goone impaaktii nu bakka isaanitti fuunu gara oliitti baay'ee giraajuweet goona dakasii immoo isaanitti ol harkisan jechaadha. Poolisiin yedduu kana taphatu iddoo sirriitti jabaate akka biyyaatti waa guddaa hojjechuu dandeenya. Hojii guddaa nuti hojjenne sadarkaa amma barbaadamu kanarraa akka ga'uuf akka biyyi waan kanatti dhuftee kabajuuf guyyaan sosochii qusannaadha akka biyyaatti akka ta'u akka baankii daldala Itoophiyaa qofa miti garsaanitti illee akka deemu nuti maal gochaa jirra hawaasa keenya beeksisaa jirra. Egaa hordoftoota keenya bakki kun kanaan dura Ambaasaadder Paarkii jedhamuudhaan kan beekamudha. Mootummaan Finfinnee keessa bakka adda addaatti bakka bashannanaaf miidhagina guddaa magaalittiidhaaf kennan miidhagsaa akka jiruun beekama. Bakka kanas isa duraa fooyyessuudhaan miidhagseetu dhuunfaatti dabarseetu kan inni jiru. Bakka aara galfii bosona fakkaatu daa'immaniif nama guddaafis ta'u godhameetu kan inni jiru. Egaa dhimma keenyatti wayita dabarru immoo Oliiqaa Balaay Baankii Misoomaa Afrikaa irratti waan nu qindeesse qaba. Egaa Baankii Misoomaa Afrikaa jechuun biyyoota Afrikaa hedduu Itoophiyaa dabalatee liqii adda addaa kennuudhaan hojii misoomaa adda addaa hojjetaati kan inni jiru. Oliiqaanis dhimma baankii kana irratti xiyyeeffateetu kan inni nu biraan ga'u jechuudha. Baankiin Misoomaa Afrikaa AFDP akka lakkoofsa warra Awurooppaa fulbaana 10 bara 1964 kan hundaa'e yommuu ta'u teessoon waajjira muummeessaa magaalaa guddoo Ivory Coast yookaan Cote d'Ivoire Abidjaanidha. Dhaabbanni kun Baankii Misoomaa Afrikaa, Fandii Misoomaa Afrikaa fi Fandii Naayijeeriyaan Trust Fund jedhamaniin iddoo tokkotti qindoominaan hoogganama. Baankichi hundeeffama isaa jalqabaarraa eegalee biyyoota Afrikaa hundaa kan hammatu ta'ulleen akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 1982 irraa eegalee garuu Afrikaan ala biyyoonni biroo keessatti hirmaachuu akka danda'an qajeelfama hojiirra ooleen biyyoonni 24 kanneen akka UK, USA, Jaappaanii fi kanneen biroos miseensa dhaabbatichaa ta'uun itti makaman. Yeroo ammaas hojjettoota gara 2000 ol kan qabuu fi miseensa biyyoota 80 jechuunis biyyoota Afrikaa 54 fi biyyoota Ameerikaa, Awurooppaa fi Eeshiyaa keessa jiran 26 ammoo miseensummaan of jalatti qabateera. Afaan Ingilizii fi Faransaay immoo afaan hojii dhaabbatichaati. Baankiin Misoomaa Afrikaa dhaabbata misoomaa guddaa ardii Afrikaa ta'ee biyyoota miseensa isaa ta'an hundaaf deeggarsa maallaqaa fi gorsa ogummaa teeknikaa laata. Kanaanis dhaabbata misoomaa amanamaa biyyoota Afrikaa baay'eeti jedhamee waamama. Biyyoonni Afrikaa carraa hojii dinagdee hiika qabeessa ta'e dargaggoota isaaniif akka uumaniif illee dhaabbata dhiibbaa taasisudha jedhama. Dhaabbata faayinaansii waan ta'eefis biyyoota Afrikaa fi dhaabbilee dhuunfaa ardiittii keessatti hojii misoomaa irratti bobba'aniif tumsa maallaqaa taasisa. Baankiin Misoomaa Afrikaa borumtaa jaarraan kolonummaa ardiittii xumurametti kan hundaa'e yommuu ta'u, wayita sana kaayyoo gurguddaa lamaaf hundaa'e. Tokkummaa ardii Afrikaa jabeessuu fi hojii misoomaa baankota Afrikaa tumsuudha. Har'as yoo ta'e hojii misoomaa investimentii hawaasummaa fi dinagdee naannichaa utubuuf kaayyeeffatee kan hojjetudha.
Hojii misoomaa baankichaa. Kaayyoon ijoo baankii misoomaa Afrikaa hojii hiyyummaa hir'isuuf hojjetamu deeggaruudha. Akka gabaasa sadaasa bara 2019 bahetti baankichi hundeeffama isaarraa eegalee doolaara biiliyoona 55 ol liqaa kennuu fi hojiilee gurguddoo garaagaraa hojjeteera. Bara 2003tti immoo hojii akkanaa hojjechuu isaatiin dhaabbata faayinaansii guddaa jedhamuun beekamtii yoo argatu, waggoota 3 darbanii asittis kuufamni kaapitaala baankichaa doolaara biiliyoona 200 fi biiliyoona 8 ol qaqqabuusaatu gabaafame. Baankiin misoomaa Afrikaa liqaa kennuun hojiin misoomaa dinagdee fi hawaasummaan walqixxummaan akka hojjetamu taasisa. Sagantaa fi hojii misooma piroojeektotaaf deeggarsa teeknikaa laata. Deeggarsa kaapitaalaa taasisuun investimentii uummataa fi dhuunfaa jajjabeessa. Tarsiimoowwan qindeessuun hojiiwwan misoomaa miseensi baankichaa hojjetanii tumsa. Piroojeektiiwwan misoomaa gurguddoo walitti dhufeenya biyyoota ardiitti jabeessaniif xiyyeeffannoo laata. Dabalataanis hojiiwwan piroojeektii dhuunfaa biyyoota Afrikaa deeggara, baasii daddabarsa maallaqaa keessatti uumamu hir'isa. Hojiin ijaarsa hooggansaa hojjetamee guddinni itti fufaa ta'e akka jiraatuu fi hiyyummaan akka hir'atu deeggara. Hojii ijaarsa dandeettii humna namaa fi dhaabbilee tumsa. Hojii seektara dhuunfaa ogummaanis ta'e faayinaansiin bira dhaabbata. Haaluma kanaanis sochii guddina dinagdee fi hawaasummaaf taasifamu tumsuuf waggaatti doolaara biiliyoona 3 biyyoota Afrikaaf gumaachuun akkuma baankii addunyaa dhaabbata faayinaansii deemsa gaariirra jiru ta'uusaatu himamaaf. Keessumaa gahee dubartoonni jijjiirama barnootaa keessatti qaban, biyyoota liqaadhaan kasaaraa keessa seenanii fi biyyoota haaraa miseensa ta'uun misooma dhaabbatichaa tumsuu barbaadaniif xiyyeeffannoo laatee socho'a. Baankiin misoomaa Afrikaa achi as dhufa baroota hedduu dabarse keessatti hojii misoomaa hawaasa dinagdee ardichaa irratti jabaa hojjetus rakkoolee hedduu keessa darbee as ga'eera. Jeeqamuu dinagdee, rakkoo siyaasaa, hir'ina nageenyaa, hanqina hooggansaa, babal'achuu malaammaltummaa fi kan kana fakkaatan yeroo yerootti adeemsi hojii isaa gufachuun rakkoowwan ijoo dhaabbaticha mudachaa turanii fi jiranidha. Baankiin misoomaa Afrikaa biyyoota Afrikaa 55 keessatti waajjira hojii 35 banuun karoora waggoota 10 jechuunis akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 2013 hanga bara 2022tti dhimmoota ijoo dursa kennee irratti hojjetu qabateera. Akka gabaasa Ikoonomii Moonitarii Poolisii jedhamu eebila bara 2019 baasetti baankichi qabxiilee gurguddoo 5 Afrikaa keessatti irratti hojjechuuf lafa kaa'ates humna annisaa irratti hojjechuun ardittiin ifa gahaa akka argattu gochuu, Afrikaa sooruu, Afrikaa handhuura indastiriiwwanii gochuu, biyyoota Afrikaa caalaatti walitti hidhuu, haala jireenya lammiilee Afrikaa fooyyessuu fi kan kana fakkaatanidha. Baankiin misoomaa Afrikaa kaayyoo qabatee galmaan geessisuu fi dhaabbatichi dhaaba jabaa ta'ee hojii isaa akka itti fufuuf hojii maataa fi mul'ata Afrikaa geeddaruu danda'u jedhee itti amane kallattii hojii gara fuulduraa jechuun xiyyeeffannoon qabateera. Cuunfaan waliigalaa yaadichaas bu'uuraalee misoomaa babal'isuu, walitti hidhaminsa dinagdee naannichaa jabeessuu, misooma seektara dhuunfaa guddisuu, hojii hooggansaa fi itti gaafatamummaaf xiyyeeffannoo laachuu, ogummaa fi teeknoolojii guddisuun ardii Afrikaa misoomsuuf socho'aa kan jirudha baankiin misoomaa Afrikaa. Egaa hordoftoota keenya qophiileen har'aaf isiniif qabannee dhiyaanne kanumaan goolabnee jirra. Yeroo nuu kennitanii waan nu hordoftaniif kabaja argadhaa isiniin jenna. Torbii qophiilee dilee kaaniin walitti deebinaati. Torban milkii isiniif haa ta'u. Ani Baacaa Goobanaati. Nagaatti.